17 Oosaan ture diisitti Profeesar Asmaroon faadhaan wal agarre. Oromoon torbaan hin qabuu jee. Akkasii miti, barni qabaan jeen. Akkamittii jee. Gama bahaa kana qorattee hin jeen. Hin qoranne naan jee. Duuba Oromoo itti himaa walii galchitaan jeen. Inni naannawa Booranaa qorateeti torbaan hin qabu beekan. Naannawa Harargee kana immoo torbaan afurii jiraa baatii keessa. Torbaan afuranuu maqaa if danda'ee qabaa. Torbaan jechi jedhu takka, lama, sadii, afur, shan, jaha, torba. Torbaanii waan marfatu, torba torbaa marfatu jechuun torbaan achirraa ka'a. Torbaan duraa dhaloota jaaniini. Torbaan lammeessaa addeessa jaaniini. Torbaan sadeessaa goobana jaanii. Torbaan afureessaa dukkana. Akkasitti afuranuu maqaa qabaan jeen. An kana quban qabuu jee. San qofaa mitiin jeen. Gama Harargee kanatti yeroo lakkaawan torbaan kun hundi, guyyaan torbanuu maqaa if danda'e qaba. Fakkeenyaaf, dhaloota jechuun torbaan duraatiimi. Torbaan duraa kun torba jennereef. Bito, taalboojjii, buusan, koba jireessa, alkaajima, wa'ina, irfi jennaan. Torbaan duraa jaaniini. Torbaan lammeessaa addeessa jaaniini. Addeessi kun basa duraa, basa boodaa, carrooytaa, qara salbaanaa, salbaanaa dureetti jaanii jirti. Torbaan sadeessaa goobana jaani. Jenni goobanaami. Qardaaduma, kurbicha, rumaasaa, rawaadaa, qadaadana, areerii, areerii bal'oo. Baatii gizeen itti lakkaa'u. Edaa Harargee wanni akkasii ni jirti naan jee. Ee, ni jirti hin jeen. Haareettiin qorachuu qabaa jee. Wanni isin jechuu fedhe maal asirratti? Dhugaa fi abbaa barbaada gaa. Abbaatu dhugaa fi barbaada taa jechuu fedheeti. Leebila Oromoon dur irra turte ilaa irratti generationni keenya hin dhaqqabne. Ka isaan dura dabarre seenee garuu isaan dura hin dabarre. Har'a nuti maal jechuu jirra? Kaan Itoophiyaa first jee, lakki hin taane Oromoo first jaan, lakki hin taane Harargee first jaa. Leebila kana Oromoon irra kutee ture duraan. Maali, makiinaa takka yoo ooftu dhoqqee keessa yoo seente if dura deemuu didde, xiqqoo if duuba deebiftee ammaas if dura dabarsisaa mire? Waan akkasii takka arge. Kalee Oromoon namoomatti amana. Ani namaa jedha Oromoon.